tokko yaadida laalama kana keessa ente ciiste maal yaaddare muqatiinsa jira konfartii yookaan bakka akkaataatti inni namatti tottolu jira kanaaf humti tokko sitti dhagaa alam zexe achi as keessa meeqaan akka biteessini ilaalaga amma oh my goodness እናንተ ውዲ ሞራቀሰ ቱሬ ኩነማ ብሪ ኩማ ሰደቲ ፊት ይበተኮ ጃተሚ ሰገል ጀደ ኩኖ ገጀላ ካራቴቹ ቶታል እኔስ ኩማ ሰደቲ ፊት ይበተኮ ፊት ጃተሚ ሰገል ቢታሜቹዳ ረከሰሞ ውዲ አካ ሲምብራት ወልብረ ቀባቲ ላላ ኩኒ ጋሰኑ galibsi jiraanna fi nagarsiisa jechuudha jiraan kanuma haammadhuura fi kanuma darrabadhu edemti kana haammadhu malee anan hin haammattu anan argattu anin jiru kana booda ede siin agarsiisa jechuudha dhugaa waaqaan hin baneellaal ala dhuguma siin jira dhugaa waaqa baneellaal amma guyyaa kana jechuudha erga gaafa dhufeeti baneellaalee jechuudha gaaf yoomi dhufe gaaf sanbataa dhufe guyyaa meeqaffaadhaan angaru baneellaalee amma baneesin agarsiisu walumaan ilaalachuudha algaalibsi akkamii akka inni fidee jechuudha ani garuu kana naaf idin jenneen beektu uffata sireen dhabee algaalibsiin dhabee hin jenneeni ani ati kottu ani sumaan barbaadeen jedheeni malee yaa'u akkumatti manatti inni deebi'uufidha adeemsi inni jiru malee waan biraatiin miti waan maannisarraa waan tokko qofa barbaadeen achumaan deemuu osoo hin taane achumaan dhufee sumaan akka inni asitti hafuufidha kanan yaalii godhaa yeroo jechuudha ammas yaalii man taasisa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf jiraani jibba koo qabu serious otoo jibba koo qabaatee waa isin beekuu qabdanii soo jibba koo qabaateeti waanuma tokko waan fayyadu hin fidu waan fayyadullee hin fidu asillee dhufu bakka jiruusaa sirreeffata ture akkatti ilaale kaan akkatti ilaale irri miti dubartiinuu waan akkasii irra yoo gahee dafteetu haala mijeeffatti jireenya shagashiitiif haala mijeeffatti jiraanis inni dhiiradha inni mochuudha dhiirri immoo dafeetuyyuu haala mijeeffata dubartiirra dhiiratu haala mijeeffata innaa manni akka deemee qobaa jiraatutti akka kun mana achi dhaqee buluttis waan tokko godhuus danda'a garuu an akka nuti ilmaametti yaa'u wanti na qabatee jira qiimii na qabatee jira bakka keessaa hin dhumne natti fakkaata haaloo yookaan qiimiin suni dubbiin sun isa keessaa hin dhumne natti fakkaataaf malee silaa waan akkasiyyuun godhu akkasillee hin deddeebi'u akkas jechuun ayyaada kootti sin akkamitti akka yaaddan hin beeku akkamitti akka yaaddan hin beeku galatsaa isinii godhee kan isinitti agarsiisuu dhufe erga Itoophiyaatti gale'anii uffata jechuun darbeen tokko bita malee uffata baay'inaan bitee hin beeku tokko waan akkasii uffata siree kanallee waan itti jijjiiramu sa jalaa ramti ni jalaasa kana binna malee sakaan isa gurguddaa isaa bitee hin beeku yaa achuma kan dhufee jira waan ta'eef isuma fayyadamna amma garuu jiraan ofiidhuma isaa fedhiidhuma isaatiin fidee bitee jechuudha mana siboono maal akka yaade garuu wanti iyyuu qabannu as kee darasanii iyyuu qabu baate darasanii qaba darasanii qaba meeqaan akka biteessini ilaalaga amma oh my goodness እናንተ ውዲ ሞራቀሰ ቱሬ ኩነማ ብሪ ኩማ ሰደቲ ፊት ይበተኮ ጃተሚ ሰገል ጀደ ኩኖ ገጀላ ካራቴቹዳ ቶታሊን ሳይቹዳ ገጀቹዳ ረከሰሞ ውዲ akka simbiraatti wal bira qabaati ilaala kuni gaasanu iddoonni bitee jechuudha iddoonni bitee fi wantiisa kanadha si garuu quality wanatti fakkaata akka yaadutti
kuni saantiin isaatis afamudha. Lama qaba natti fakkaata naante lama qaba. Kunoolaa kun akkanatti caafii isatti qabsiisan sana argitan jire karaa arfaniin kan akkanatti qabsiisamudha. Hai ariifidha. Tiraasiin isaa horii. Hai tiraasiin isaas kanadha. Ziippii miti. Isa ziippii godhan miti. Asiif asii ittiin geessitee seensistudha. Tiraasii lamadha. Ishee xixiqqishuu sana hin qabu uree. Isa gurguddaa isa xixiqqaa sana jechuudha. Hin qabu. Fakkaata gaamoo ganaa gadi ba'a. Garuu intini qiyyaaree lama qaba argitanii. Lama jechuun lamaanuu garuu wal faanumatti uffisama akka inni argetti jechuudha. Kun isa guddaa isaatidha. Kuni isa guddaa isaatidha. Kalarii isaa akkamiin jaallattaniitu? Ai laafaadha isaa akka shaamaa sana nama gubu miti. Tokko jiranii akka ibiddaa nama gubu. Kun garuu nama hin gubu. Isa guddaa isaa hore. Komfoortii. Kanaga. Kana darrabattee fayyoon jira yaaduun hin jiru. Humaa yaaduun hin jiru. As keessa galteetu maqaa jiraatiin jecha rafte jechuudha. Maqaa jiraatiin. Kana darrabadhu ciisii. Nan yaadinis nan barbaadinis kan makee ciisee. Naandee busuma amirtiidha ishii. Yoo. Wow. Dani garbi baay'ee tokko ariifidha. Laafun irra isaati kun irra keessadha. Garaagarummaa qaba. Karaan kun immoo keessa isaati. Bakka haacisnu akka mire kan maa darrabadhuuti rafii akkuma jedhee jiraanii. Look. Kuni garaa jala dhagaa miila jala isa oolu baay'ee bareeda dhugaa waaqa bareeda. Kun jechuudha. Isheen kun karaa miila jalaa ishee ooltudha. Darrabadhu ciisee deemtii irra jira. Sireerra immoo afeesin agarsiisuuf maal seetanii dukkana dhaddoon sun. Maskootiin qabu waan ta'eef karaan suni kanuma darrabadhu rafiinaan jedhee jira. Wanni godhi jedhen godha baran. Waan manni godhi jedhen godha jechuudha. Kanaanii ofirra darrabeetii ciisii. Humaa yaadiin as keessa yoo seentee yaadni tokkollee sitti dhaga'amu. Ana yaaduun humaa wanti miirri kan biraa sitti dhaga'amu waan ta'eef kana keessa ciisee dhuguma kan itti yaadanni garuu baay'ee yaade. Dhugaa waaqa baay'ee tokko yaadedha. Laalama kana keessa seentee ciistee maal yaaddare? Muqatiin isaa jira. Konfartii yookaan bakka akkaataatti inni namatti tottolu jira. Kanaaf humti tokko sitti dhaga'amu alam zexe. Achi as keessa seentee abbaate kana kee erga seentee silkii kee banattee jechuudha si. Ilaalta jechuudha waan ilaaltu TikTokii sila TikTokii mati ilaalama tire TikTokii keessa keessatti walaaltu rinni si dhufa yaadattu laash jettaa jechuudha. Na thank you so much jira galatoom dhuguma yu'ati yoo ofii kee diddeellee bakka waan konfartii sii kennaa yookaan akkasitti tolu godha. Iddoo ciisichaa akkasitti tolu godha waan jettu tokko naaf hiddeetta waan ta'eef galatoomii
Kanayyuu eenyutu nama yaada namni si jibbe ko si jibbeera namni sin barbaanne ko sin barbaanne maal si yaada maal si fidas maal si bitas anna akkasidha algaalibsiinsaa kanuma dhaqa yeroo biraamo sirree sana afee sirriitti laayitii yoo qopheessee sirreessee sinitti agarsiisa moo mishkila maafi mushkila nakas fakkaataa mee maa itti arreesin sinii maaltu sinitti dhagahamee alti jaarsa akkasii baagen yoo simbaana silolellee kan sinii yaadu yoo silolellee duubaan kan sinii yaadu miidhamuu keessan kan hin barbaanne kompartii akkati sin argatan kan sinii yaade waa tokko sinii godhu sinii faakennu siniin jedha are maalan godhan kanaan isan barbaade malee yoo barbaade kompartii deemee bitachuu nan danda'amu lamaansa sodansaa walirratti bitadhu yoo barbaade bitadhu ani